Lirisii maal kun qabu nageemi. Haati wajjin kuma ilaa. Bas. Obboo. Eeyyuu. Hidhaa ibsu godhe. Akkas. Amma ilaa ishee jabaatti malee ishee deemaa. Himtaa duba himta moo himta. Dubbatu kun dubbatu. Mataa keessa keessa jinni si keessa jirti. Abdi hidhii kan hidhii hidhii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota liinaa dubbata jiraatan jiraachuun gaariidha. Namni jiru waa hedduu dhagaa waa hedduu harka. Kun akkuma ilaaltanii gartanitti dubartiin guyyaa guyyaarraa waan adda addaa dhageessisti. Garuu an daa'imni gartee harka qabatanii dhoka kaayyatanii kophaa akkasitti itti mararaman. Nuti dubartoonni kun eega gartee kan hamma takka garaa kajaban taate maa irraa dhallaa kan jiru. Sababa kanaan hin gaaddeemee intaluma tanaa niin bara bikkuma waan isiin gootu kanaa yoo gartee nama namaa na'u taate jeetiin dhufee goda kana keessa seenee goda kana keessa jira. Na hiitee ififuu bineensa na naanneessitee kanaan teessu taate garuu isiin akkaan waan kophaa jiru na seete akka jaarsisii kophaa jirutti alhamdulillah an kophaan jiru ammaaf bilbiladheetii jira birmachuu naa dhufaa jirti akka laaltanii gartan kanatti hiitee asii na teessee bineensaa na naanneessite jaarsa ifiitis ajaa'iba namni lakkuma buloonni guyyarraa waan haaree dhagaa jiru jaarsa isiitiif ilmaan isiitis bineensuma kanaan sodaachisaa jechuu jiraachisaa jirti intalli tun amrii ajaa'ibaa har'a ajaa'iba adda tokkoon dhagee. Amma waan isii bineensota isiitiin fidan zaatutti keessaa sa'a gabbartu niin gabbaraa jettee akka tasaatti isiin gabbaranii anneen shaanxaa kiyya keessaa baafadhee kaameraa kiyya kaayyadhee haasawaa eegalee taraa kana jidduu na dhuftee illee hin beeku ammaaf rakkoo hin qabu laalla hamma dirmachuu na dhuftutti maaliif haasawuun kun na barbaachise ni beektaa hedduu wanni na dhibee hammam takka namni abbaa mana ifiitii ilmoo ifiitti garaa jabaatutu hedduu na dhibee tanaatu hedduu mataa na nyaataa jira. Eenyu? Eenyu? Duraatti cufeetiin jira. Bineensota siitii gaa yoo feetan ni bananii ka'eetiin irraa bana maaliin godharee? Maal godhutti? Ati ammallee na gadhiisuudhaaf hayyoo hin qabdu jechuudha. Eessatti? Maal godhutti? Jechuun galii takka deemii ka'ii galii Eessatti galii? deebiidha. Ati bakka ati kophaa hin jirretti Kun maal? bineensota kun kaameeraadha. Maa kaadda kaameeraa? Kaameeraadha. Maa kaadda Kaameeraa kaameeraa? kaayyadhee Maal godhuu kaadda? Har'a wanni an dalagu jiru waan ajaa'ibaa waan taateef nama hedduu nama ajaa'ibsiistee hedduu nama gaddisiistu waan laaltee gartu. Ati gartee amma sheexaana waasiila sheexaana waayila godhattee gartee ilma namaa jaarsa keetiif nama biraa diinallee miti ilmaan keetiif taphattu. Dubartoonni akka keetii si qofaa miti hedduun argaa jira. Bineensaan garuu nama taphatu si bichaan arge. Akka ati bineensa waayila godhattee. Kamaal bineensi eessatti bineensi? Hayi bineensi lubbuun Bineensonni du'aa taphattu baanoo jiran. kana bulchite kun amma yooma hammaa asiin na teessu ni Mee yaadama. bineensi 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 eessatti gattatti bineensi? Yaami kan dhufanii. Maaltu Hin agarre lakki ani. Dhaabbatumaan dhufee siin ol biqila. A'uuzu billahi shaytaan rajiim moomin takka akka fincaanii fuudhan. Bineensonni gartee naannoo kanatti galfattaa san? A'uuzu billahi min shaytaan rajiim. Antee tana gartee mi mee ati hooma ati gootu tabba haramiin akka baatu silaata. Haramiini. Ati akka Haramiin hara bineensaatiin. Anniin baajaatu jibbitu. Kophaan jira sitti hin fakkaatin. An bikkattuu. Anaa kophaa jira. Ati kophaan jirtu sanaa kophaa jira. Shayxaanota keeti haa. Sii mee baran bakkattoo tana rakkadhee hin dhufnee. Sii galcheetiin jira odoo nama sii galu taate. Ayyee. Bikkattoota na gartee inni maal keessa akka jirtuu fi maal akka taate nama booda deebi'u moo nama hin deebinee ta'uu keessa ilaaluuf hin dhufe malee. Atumtu atu namumaa san namumaa san. Annee ma Kanuma shayxaana. samii torbanii gabbuusee natti dhufe akkamatti. An nama shayxaanaa miti. Anaa shayxaanaa dhufe. Shayxaana guddaa shayxaana Eenyu? yoo shayxaana hin ta'in namni dalagaa shayxaana shayxaanaa hojii dalagu hamma yooma si naa hateessu na nyaachistee na nyaachifne bineensaan lubbuu na guraaru jirta. Hammas takka jaarsa keetii fi ilmoo ta'e nama Maaltu si fide ati dura? Maaltu si fide mana kana? An nama kan Maaltu si fide waan si fide mana inni kiyya? meetiin jira baran. Bakka kana wanni dhufeefan nama ibbooda deebi'uu dhiirontatti tun nama gartee jaarsa ifiitii fi ilmoo siite rakkattee silaa gartee bakka kana gootee waan kana gootee jiraatte nama gartee si cinaan jira abshira waan kanarraa dhaabbadhu siin jeetiin jira. Si cinaan jira inni narra fuudhaa miti rakkina inni sirra geessu takka takkatti gartee gee dalagaa isaatiif kafallaatii siin jeetiin jira. Diddeetii inumaatu ani miskiina fakkaattee inumaa an keessa hin jiru ati keessa jiraachuu baattu uummata kanaan wal diddee jiraattu maaliif na dhufee bineensi? Wal diddee jiraatu. Wal diddee ati ma bineensi gartee isaan qabanii Ati maaltu si galche nuuf isaan jidduu? maaliif nan galcha Maaltu si galche? na galcha quuqameetiin taa'uu dadhabee gartee. Hayyee quuqamtee si galchee miti akka si galche sanitti dhuftee seentee mana kiyyaa Taa'ee goda inni keessa taa'u taa'utu jira. Bayi. Inni akka nama tokko gargaaru takka goda inni lafa hallayyaa inni seenu hojii seenudha. Eenyu hojjise? Nama tokko gartee yoo murtii qabaatteef yoo quuqama qabaatteef waan san teessee manaa quuqamaan qabaatu. Maaliif akkasii miti mana teessee? Aaneen gartee Baantee gartee aanee wanni naanee akkana warittiif jiru akka inni haadha mana kiyyaati haadha mana kiyyaati gee mataa miila na dhungatu hundi akkana waritti. Barsitti mi ani miilaa mataas dhungatee jaartetti yoo si beeku baate siin gargaaraa si cinaas akkuma ani si cinaa. Nabbee koree sanii akkana isa warittidha kanaaf akkana isa warittidha nabbee koree inni. Laatuni ati baroonni ammaan tana teechaa jirtu kun waan dalagaa fakkattuudha dalagaa gartee fagoo jirtu waan fagoo jirtu dukkanatti ijaan baasan. Natti fidiyan. Wanni ati dalagu jirtu sun dukkana dukkanatti namni ijaan baasu dukkana kana keessa quba yoo si kaan ni gargaara hin gartu jechuudha. Isa amma isaaf dukkana wanni ati dalagaa jirtu kun. Intala- Isa waan ajaa'iba dalagaa jirta malee tun waan gartee jaalalaa fi karaa saniitiin akka itti qabdu gartee jaalaltii gama rabbiitiin malee waa shayxaanni wal si jaalachisuu hin danda'uuti. Bineensi dhufee isin lameen jidduu dhaabbatee mee isa jaaladhu isii jaaladhu jaartii haadha manaa keetii kana jechuun hin danda'u. Hin fuudhiin jechuun hin dandeenyu. Fuudhe si jaalatu si jaalate si bulfatu si bulfate si bulfatu baatu karaa qaba namuutu adda qaba. Karaa saniin deemtee firraa fudhachuu qaba. Bar duuba ani ilmaan kanaa wajjin na hiraarraa duuba. Ilmaan kanaa si raasuu hin danda'u ilmaan kasaati. Saawwana baranaa kan bara mana kana manatti saawwanne bara saawwana baranaa kana na baasee ilmaan irraa bal'inatti. Si baasuu hin danda'u mana keetirraa. Na baase gaa quba qabdaati na baase. Ni baate malee ni baate si nagarre akka rakkina isaa sanitti gartee qabatamaan an Ati ni beeyta quba qabdaati waan naaf inni itti Niin bara jeetiin bara ani ta'u bika kana wani oofee na fide maal bahaa bahii meeqa kafaleetiin si barbaada meeqaan raqama keetii fi barbaada kee informeeshina kee akka jabatti hin harka deegga kana dhufe. Hayyee akka jabatti argattee bakka sana. Bakka kattoo kana dhufe ammas takkaan gartee si iyyaafadhe jechuudha. Arraan tana ammasuma takka gartee arraan tana rakkina kee yoon argee ammas takkaan isaas barbaadeetti dhaqee maali obboleessi kiyyoonni kanaa jira ammallee yeroo amma zaa amma jirtutti illee dhaamsi nan sii dhaamu. Hayyee. Ati tun ilmaan keeti isaan kun jaarsa keeti nin jaaladha akka inni na jaalatuun godhaa jechaa jirta. Rakkoon qabu haa ta'u. Waan kana dalagaa tana yoo dhiiftee gartee itti ilaallee si cinaa dhaabbannee arramee anas dhiisee waan kanarraa dhiiftee inni bilisoomne feetan si gorsaa jee isin jidduu yoo deemne isaa walaanaa deebi yoo feete. Achi booda. Achi booda gartee ati yeroo amma jirtu kana waan kana dhiiseetiin jira irraa quban qabu kan gurbaa goota jinnii keessa kaanii gola keessa kaanii gola keessa taphachuu jiran. Ati mee ammaan tan atiin tun sinuma nama abdattee deemta akkam. Ani jechuun wanni ati beekuu qabdu namni tokko namni ansiidiin tuqu waan takkan tuqu ifillee nabdaduu gartee abdii rabbiitiin ilma namaa kan rakkate garteemi hedduu siif yoo taate har'aan tana rakkinis irra ga'ee jiraate Hayyee. si cinaa hamma ati rakkina keessatti fixattee takka godhota hedduu seentee takka hallayyaa butu buutu oloo baatus baatu tabba baatus baatu si cinaan dhaabbadha. Gartee arraan tana atii tun immoo teetii fi nama biraatillee yoo goote rakkoon qabu ni aartee nama siitii miti foon siitii miti hin jaa. Immoo teetii fi abbaa manaa heetii gisee akkas gootu maalayyaan edaa bineensa keessa na bulchitee na oolchitee na amma sootiin na qabamtu takkatti dubbachuun dadhabee maal taate? Ati mee ammaan tan keessa akkana jisana daana ilmaan kiyya baran kophaa hin baafne. Kophaa hin baafne bara ilmaan kiyya abbaadha wajji jiran. Hin beeku inni hin beeku. Maaltu hin beeku? Inni abbaa ilmoo kan akka ta'eef hin beeku. Een Abbaan maaliif hin beekne beeynanu ilmaan bira jira. Akkasii mira Ee. ilmaan barsiitutti waliin qabee waliin gartee halayyaa kaayee kaayyoon ta'e Akkamiin godhatu masilaa ilmaan keessaati? Akkamiin godha? Adamee mutaakkida uummata kana gartee isinumaa an akka naman quban qabne na godhi kaayee halayyaa jettee ammoo isaanumaatu maallaqaaf wal diddanii halayyaa kaayisa. Gaafa duraa moo? Ammumaan tanaa yeroo amma jirtu kanatti. Yaa akkaan itti geessisiimu. Otoo maallaqa hin ta'in aanee wal dadhabne. Wal dadhabnee manuma kana keessatti wal dadhabnee narraa fuudhadhaa narraa fuudhadhaa biyya teessan keessadhaan jeen. Akkasuma fudhanii geessan. San irra fuudhanii geessan. Geessaniitti as deemanii maal jedhe maallaqa waan wayyaa na gaafatan. Yeroo dura teessumaa. Fidaadhaan jennaan geessan fidaadhaan jennaan maallaqa waan wayyaa na gaafatan. Akka jaan dhageessee hattuun oguu waa hattu waliin didduu jaan oguu irra qabamte wal diddii. Kanaa miti sii miti waliin jettee. Hanna keessaniitu oguu duraatu waan hin taane dalagu jirtanii maree badii dalagu jirtanii. Tanaaf wal diddan malee namni lafa dhugaa tokko gartee amma tokko hojii eegale wajjuma fixa. Jaramoo. Siif isaanuu haa tokko waliiti. Sheexaan jechuun dalagaan sheexaan wannummaan kun sheexaanuma dalaguma hannaati yookaan seera kamtu hayyame rabbii shari'aa kamtu hayyame. Ati inumaa keessa akkatti shayitaana akkana jettu tan eessa abdatte? Sheexaana bar jinnii tokkoffaa isin keessa jiran. Jinnii tokkoffaa. Intaluma ajaa'ibaa jettee irraa natti dhufe. Ajaa'iba uzubillah sheexaan rajiim qaama kana hundaan ol alaa bar fincaanii narraa bu'ee jechu jira bar. Dhuganii fincaanii fixa deemte kanatti bineensa addaa kana naaf fidde. Bineensa sana ati yaadni gartaa garuu akka jettee yaamta. Saayibban kiyyaa fadhi yaadni gartaa gisee naan jettu. Waa ila keeti mi? Waa ila keeti. Saayibban kiyyaa bara. Waa'ee lafeetti gargaarsa sii ta'a. Ee. Aywa. Beekee kanaafis hin jedhamu. Amma ati gartee bineensa abdattee jiraattu. Ayyee. Fa'aa rabbi ka gartee seenneetti keessaa baanaa siin jeetiin jira. Kalaas bayi akka seentetti. Namni tokko guguu kufee cabe. Ee. Akkuma kuftee san okkoltee kaata. Akka seentetti bayi. Akkuma ta'e kofoo sana okkoltee kaata. Akkumaan seenneetti keessaa baata tanaa siin jedhin. Maal? Eenyu? Eenyu ati? Maal barbaadda? Seenaa eenyu dha san? Maal beekaa? Ati maal sitti gadi qaban? Bakka tola nu keessaa booda dabee halkanii guyyaa keessatti. Asuma akkasiin na fida kan maal godha keessa. Bakka halkanii guyyaa keessatti taa'ee Eh? wanta ta'uu jiru. Auzu billahi minash shaytaani rajiim. Auzu billahi minash shaytaani shaytaana bakka ta'u bakka shaytaana. Ati maal goota ta'e hojjete na Wayi an jaaladhee taa'u jira. Bineensa halkanii guyyaa kan ta'u jira. Auzu billahi minash shaytaani rajiim. Eessatti hin deeman deemu? Maal goota ta'e? Lakki hin deemu ani hammi isiin gartee wantoota akka wanta kana Isii maal haadha shaytaanitti akka biyyoonni fixan maal goota jirti shaytaan. Shaytaana Bineensa akkam? Inta shaytaan Shaytaana adda. gurbaa keessaa fi ilmaan yoo jaalate mukarra baaftee jeete bineensa baaftee ishee akkana maal goota deemte. Idaadhisa yaammattee namaatti illee namaatti ta'a jedhe. Kanaafis akka akkaataa baasee Bineensa ammayyoo. Auzu billahi minash shaytaani rajiim. Shaytaan guddaa qabni si guutuu miti dhiyaatu hin jiru. Akkam si hojjetan? Akkam si hojjetan? Harkaan namni namitti hin Akkam si hojjetan? Mana kana keessa bineensa qofaatu hin jiru. Manni guutuu bineensa qofa. Manni guutuu bineensa qofa. Mee bineensi? Bineensa. Eessa bineensi? Bineensi ni yaamti. Mee ma bineensi? Saayikoota isiini. Mee ma hayaamtu kan isiin jira? Ati akkam macalitti pirezentaa namitti ni beekta waan isiin fiddu. Quraana osoo hin banne. Hojii haasaa fi malee akkanaa godhu deemu. Waan osoo itti mana kilistoon seentaa wal namitti hin dura ishee ta'an beekta. Amma da'aasii siimuu. Mataa keessa keessa isiin si keessa Abi hidhuu kan hidhuu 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 waan gurbaa sin baaftu bakka isiin keessa. Gurbaa sana qaba keessa isiin baaftu. Sheexaanni sheexaana keessatti fantee gurbaa. Abi hidhuu. Gurbaan laalee laalaa fidee jettee dhuftee of baate wal dhuftee as gashantoota teessummaa irraa dila zaatee tan. Sitti himi. Sitti himi hangadiin yoo isiin si qabde gartee sitti himu baatte. Ani sitti ol seena. Quraana sitti ol seena. Himti. Himti keessatti. Himtaa keessatti. Quraana asirraa hin gabbaa sitti himtaa bakka gurbaa sin jiru. Gurbaan jiru himtaa sin jiru. Wanni ol seentee isin lubbuu isiitti fanniteef gurbaa san bari daa'ima isinii hojii garaan dadhabee hin jiru. Niina. Dirisa. Abila miilasi. Dalaala miilasi maal ta'uu qabu nageenya. Obbo. Eeyyuu. Akkas. Himtaa duba himta morin. Himta morin. Asii gabbaatee si biraa hin deemte. Si biraa deemtee gabbaatee dhufte.